السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. ilmaan oromoo kam jirtu nagaa keessanii fayyaadha. Akkami nagaami sagaleen kiyya dhagahama erga takkaan isinii qaba waan jiru wayiitiin qaba dhagahama yeroo hedduun dhagahama moobaayiliin tiyyaatu rakkoo qabdiinsa isinit dhagahama namummaan seentannatti hima wallaahi ergaa jabduu wayiiti dafeetiin dubbadhe irraa buufadha muddama qaba sanuu wallaahi dhagahama naa barreessame nambara takka naa barreessame dhagahama la faaxi jechuu osoo hin ta'in dhagahama amma wallaahi amma taphatti hin jirru siires wallaahi hajaa cimtu harkaan qabu waan ta'eef sagaleen dhagahama warruma seenta naa barreessame ayyee dhagahamuu danda'a naan barreessine. Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh. Ilmaan oromoo kam jirtan nagaa keessanii fayyaadha alhamdulillah na biraa nagaa akkasuma jenna alhamdulillah nagaa wallahi wannin jechuu fedhu waan xiqqoo takka qofa miciyyoo maqaan isii Fatiyaa jedhamti beeytanii yeroo hedduuf tiktok kana fayyadamti tiktok kana gubba fayyadamti hedduu yeroo hedduu maa jetti laal emmi gizyaa hunda afaan isiitii kabahu qubee emmi malee wanni biraan jiru jechuu yeroo san namni hundi ijoolleen hundi wallaahi itti kofalla itti taphanna yaani akka isiin bakka yookaatu namni kun maal jaan fooloo guddifachuuf ijaaniini gizee kan hatta yuutuub illee banatte wallaahi wabilla yuutuub isii jala gizee seentanillee waan akkasii malee waan biraan dubbattu jechuu waanuma kanaa qofa dubbatti isinii galtee edaanuu isiin dhugumaan jaalatte garuu namni hin mootuyyuu nuti hundi haga anarraan buuti wallaahi laziim isobda malee ati fooloo guddifachuuf malee nama jaalatte wayituu hin qabdu qubee maa kajettu kan lafa maa sobda jenne itti taphatu turre ijoolleen viidiyoo isaanii viidiyoo isii fuudhanii kun feesbuuk irratti yuutuub irra kana maxxansanii itti kolfu turan wallaahi laazim garuu mootuyyuu ishirraa dhuga edaanuu ishirraa dhuga qabdi isiin kaleessa namni wanniin aara qabu takkaa jira wallaahi laazim ijoolleen biyya kana hirtan ijoolleen kaayiroo warri as keessa hojii jiru hedduun keessan gizee namni rakkate gizee rakkoon takka namarra ga'e dhayxanii gaafatan nama dhukkubis ta'e waan adda addaa garuu muciyyoo tana namni takka dhaqee sii gaafate hin jiru maraattuudha fayyaan qabdu akkanumaan iyyiti jettaniini hundi keessanii jechuu wallaahi warri kaayiroo kana jirtan wal beena hunduu takkittiin warri telefoona qabatanii liifii gubbaa baatanii yookaan hundaa sotanii naasofne hin gaafan kalee qofa mubaarak gaafate jechuun dhagee sanirraa bira taree immoo asli fireetiin dhayne gaafanne lakkiin tabadda malee dhugaa miti nuun jette jan amma yoon ilaalu barreeffama miciyyoon eega akkas ta'u turte qaata waan arraa kanaa miti qaata maraachutti jirti isii dhugaadha namni garuu itti siqeetiin hin gaafatan jiru anarraa ka'ee jechuu kiyya waan taphattuu seen malee namni dhugaan seen wallaahi laazim rabbi siyaa kan numaa kalee dhattee mana isii dhattee akkasitti liivisa waraabde kun akkuma san argitan san godhatti dhugaan jaaladhee kanuma bira taree immoo narraan tuqinaadhaa mucaa narraan arrabsinaa kan jechuun maali jaalala dhugaati wallaahi tuni maraattuun hin jedhin rabbiin isin gaafata okay wallaahi wabillahi jaalalli tun falagooyitaat rabbii dhalaan nama kana ka jaalachiisu rabbi atis borwaan taatun beektu ati ka dhiiraa immoo ka ishii akkas gootee itti taphattee maraachitee si jammar dura dhalaan osoo dhiirri jaalala isin gaafatin yookaatu osoo dhiirri hin jaalatin dhalaan nama hin jaalatu hatta nuti shamarra yoo jaalannellee garaa keenya keessa jaalanna malee hin himnu wallaahi himnuus immoo eega takka ittachi baane yoo inni haa nu je'e walii galu wajjin deemne wal jaalanne waan san ta'uu baate akkanumaan sammuu keenya of hin maraa jennu si jammar jalqaba isumaan siin jaaladha jeen muciyyoon akka dubbattutu waggaa meeqa wal jaalanne wajji turree haala gaarii wajji turree wajji dabarsinee nama nagaatii nama gaariidha abbaan hagisaa naan taane haati hagisaa naan taane wanni inni naan tahin hin jiru anaatu isa miidha malee inni nam miidhu jette muciyyoon namni nama jaalate tokko dhara namarraan kaa'u arra inni jibbeettee waan dharaan dubbanne muciyyootu waan dhugaa jiru dubbatte sini galtee gummaali jaalala dhugaati osoo kana beeku duri ifumaa jaalala qabsiisee muciyyoo wajjiin wal jaalatee ka'ee waggaa hedduu hojii turre jette san booda yookaatu isaa taatu barbaadatee deemu jira in kolfin obse wallaahi in kolfin rabbiin siin gaafataatis dhaladha waan taatuun beeytu wallaahi abbaa feeti ta'e dhiirra ta'e dhala in kolfin sini galtee inna kana hunda eege ta'e booda isii sammuu maraachee eegisiin akkana taate arge booda ka'eetiin ifii duuba deeme inumaatu amma maal jaanii ifii isaatii bultii jaarachuuf deemaa jidduu kana isii itti taphatee maraachee aboo bultii gaarii rabbi siin godhu gurba wallaahi wabillaahi siin godhu ishiin akkatti maraataamu ishiin lafatti sin jaalanne situ jaalala qabsiis situ jaalala wajji deemuu ture michiyyootan osoo nagaan bakka isiin dura jirtutti kana gaan dhiistu taate sila akkatti hin maraattu nuti hundi hin beeyna jaalala
jaalanneetis beeyna maraanneetis beeyna garuu akkana nun goone bismillaahi akkana nun goone wallaahi akkatti maraannee carqii hin ganne bismillah jaalachuun waanuma jiru garuu akkatti maraachuun noo wantu hixantu hixasi jammar allahu aalam rabbi if ammoo namaa tokko da malee rabbiin jaalala kana katti kanneef sabbeeqa isini galtee waan kana hunda keessa seentee muciyyoon akka namaa osoo haasoytu kunoo har'a akkana taate wallaahi du'aa fi jiruu keessa jirte muciyyoon wallaahi du'aa fi jiruu ilmoon namaa keessa hin jirre keessa jirti wallaahi wabilla viidiyoo achi qabeetiin isin agarsiisuu danda'a isini galtee warri dhiira rabbi sodaadha dhalaa takka yoo dhugaan hin jaalanne yoo karaa dheeraa hojii deemuu hin feene boonurraa maraachinaa shamarran nurraa fixxanii bargi yoo uzi billahi jaalalti abbaa feet irraa nama qabdi maree mucaa isiin irraa maraattu miti wallaahi wabillahi mucaan sun garuu mootu saree irraa nama qabdi gaa jaalalti waa eenyummaa laallatte ilaallatu dhiifama ilkaantu na dhukkuba wallaahi sirriitti afaan kiyya addaan baasee haasa'uu hin danda'u dhiifama naa godha ilkaaniin na dhukkubu jira wallaahi. Aariitiin dhufe malee waan liivii waa seenuu miti inna yaa joolle hadaraa warri dhiiraa hadaraa obboleettii teessan laala haadha teessan laala wallahi laazim rabbiin isiniin gaafata boo sababa keessanii lubbuun takka maaliif baddi sababa keessaniif ilmoon namaa takka maaliif miidhamti unkaan ilmoo namaa dhiisiiti jechuu ilmoo namaa dhiisiiti wallahi mixiin takka sababa keessaniin du'uun gaarii miti wallahi ni galte maaliif akkana waliif hayaannu yoo hajaa isirraan qabaanne ittiin dhiyaatin dhiisaa kalaas irumaafuu fagaadha way si jaaladha jettee onne si fuudha jettee waamee qawwatee samboota irraa deemta isiin immoo maraatee akkatti kolorsi dhude gizee meeqa muciyyoon tunu fajjeessu gizee meeqa warri tiktookii fayyadamtaniin agarta waan isiin achirratti godhattu waan biraan feenu wallaahi amma wallaahi awwaan takka waan dubbadullee hin qabu sinii galte du'aa'ee qofa godhaaf muciyyoo wallaahi yoo rabbi hambise malee haftuu miti hafarran jirtu akkaataan amma isiin keessa jirtu wallaahi akka haftuu miti akka haftu keessa hin jirtu yaa ijoollee wallaahi warri afaan kiyya kan dhageetan rabbi sodaadhaa du'aa'ee godhaaf bismillaahi rabbi muciyyoo mataa nan ajjeeseen kan hin jiru wallaahi laazim a'uuzi billah ilma jaalala ilma oromootiif jecha kana dhuydeetiin duutee jechuun nuuf salphina wallaahi ilmaan oromoo maaltu isinitti hafesin hay mucaan kun hin duun biyya tana keessa jira waan isin gizyaa hunda haasoytu dhaga man wallaahi wabilla mana kana hunda tolchite bar mana kana hunda tolchite akka nama aruusni jiru wannoo guddaa girgiddaa guddaa kanarratti waraqaa guddaadhaan maqaa suuraa isaatiif suuraa ifii tolfattee samboota akkam goote seetan kubbaayyaa itti bunaan dhuddu isarra suuraa godhattee tishartii irratti suuraa isaa akka cirra godhannu saniin beekaniimi. Okay, siin seensisa. Obsi eeggadhu siin seensisa. Eeggadhu xiqqoo aseetiin siin seensisa. Inna akkasitti wallaahi la azim invite eeggadhu siin seensisa. Akkasitti ilaala maraattee waan taatu dhabdee bar fuula isii kana hunda irratti silaa tiktook ilaalte jechuudha. Suuraa fuula isii kana irratti kana hunda barreeffatte tiktookiin isii guutuu waan isaa bicha. Waa Amaaraa fi waa Oromoo fi waa Tigireen tiktook tana gubbaa jirtu. Hundi isiin taphatte. Wallaahi la azim miciyyoon fooloo guddifachuuf deemti yookaatu kan akkana godhu deemti. Wallaahi waa billahi namni isiin hin taphanne hin jiru. Subhaanallah rabbiin namaan gaafata. Hin taphatina yaaboo. Hin taphatina. Namaan narra dawwalee dhiifamu. Hin taphatina. Sini galte waliin hin taphatina. Sini galte maqaa isillee badee ifillee rakkoo meeqa keessa seente yaaboo yaa ijoollee dhiira rabbii kaaliqa isin uume sodaadha. Rabbiin citaa lamaa wal dhahu isinii galte citaa lamaa wal dhahu walirraa gaafata kajaan isinii ilmoo dhalaa miitan akkamitti rabbi isin hin gaafanne wallahi wabilla isin gaafata. Si jammar intala takka yoo dhugumaan jaalaltee jaalala sii qabaatte itti madhu dura intala san jaalattee eega keessa kan kee jiraachuu si beeyte qofa jaalala gaafadhu akkanumatti waan si bareeddeef yookaan waan si tolteef qofa siin jaaladheette samboota ibiddarran kaayin bismillaahi mi amma ishi lubbuu isii hennuutu itti gaafata. Namichi sun akka fedhe jira mungkin bakka sanuu dhaqe taan dhayidheta maaltu isa galche ibiddatti naqee kalaas wallaahi jaalalli qaanyiin qabu gisee meeqasiin afaan Amaaraatiin afaan Oromootiinis maal jette as baatee jaalalli salphina qabaa jaalalli dhugaa qabdi jaalalli salphina hin qabu baga jaalatte si galte baga jaalatte garuummoo anka jechuu fedhu warri amma dura itti taphataa turtaniif arrabsaa turtaniif baga gammaddan namichi isii akkas goote isaa illee baga gammadde okay ammas as jala deemtanii koomatti jalatti waan arrabaan dubbatina oo rabbii kaaliqa sodaadda nan arrabsinaa jetteerti anaa miti isaayyuu nan arrabsinaa jetteerti. Okay ayyee habibti odoo madaamin deeyyaamin jette okay ayyee mee invaayitii argadhu habar naan dhufne
Naan dhufne invite ergadhu obse. Inviting kee naan dhufne wallahi siin erga osoo mataa minna iyyaa seesiseetti. Mucaa maqaan isaa Mujaahid. Mujaahid maqaan isaa. Habibti mee kootu gaasin agarre yoo arge qoy kanaan sa'e. Obse siin seenne egaa maal fakkate moo hojii aaddite. Ayyuu. Aloo. Obse maali gaa vidiyoo maachi deebifte nagaa wayyaadha. Tawanna shari'aadha dubbii takkatti naquu dubbachuu barbaade malee. Abboo kootu maali shari'aa adamni shari'aa wajjumatti jira habibti dubbadhu mee yaaki maraande wallahi banne nuti warri kaayiroo qabu akkan salphina keessa jirra yaa bitaa ta'u hin achi jirtu maal eeyita. Inni osoo kaayir osoo maadii keessa jiraadhayyuu hin dhaqu maal inni beektaa. Wallahi akkana jedhi yaa booteeti jaarsa qabdaa akkana itti rabbiin siin gaafata yaa obsi akkana jedhi yaa way miskiin. ፍቅር አይን የለውም ክቡር ነው ጀዳኒ ጀዲ አማራ ሳሳ ላኪንሞ ኑቲ ሃቲ ቴናፍ አባን ከነ ኑትስ ጊዜ ጃለሚሳን ኢራን ቀቡ ለክኒ ካ ቶቶኪ ጉበቲ ባኔ ሀራራ ማሊጋ ኩኒ በር እያሉማዳ በር ኩኒ ኢማን እያሉማ ምት ጃላላ ረቢ ዱጋዳ አስተግፊሩላህ ረቢ ዱጋዳ Imana dhugaadha. Onneen teenya jaahilummaa qabdi jechuudha. Rakkataa. Wallahi dhugaadha sadii taa'uutti. Garuu immoo isin bar amma sii galtee jaalalti tun habibti siimu bar namni jaalate ijaa gurra hin qabu bar fayyaan qabu. Wallahi wabillahi namni jaalate ijaa gurra hin qabu bar. Isin waan gootuun beektu bar. Kun jaalalaa miti maraachadha namichi jedhe sanitti jirti malee namni akkas taatee dhugaa. Dhaggeeffadhu namni duubaa buun jettee tootoo kiratti uf jibbinee namni kara deemnu wallaalle dhalaa nuun jedha namni walitti qabee wayi dhalaa badduu san jedhaare walitti qabee walaa arsii walaa jimma jaankaa jinni harargee walitti qabanii nu arrabsan dhalaa jedhanii jechuun maqaa dhalummaatiin dhalli nu dhallullee dhalaan arrabsamte amma. Sa'ammoonni kun isin jaalatana beeyteen finne habibtii beeytaame beeyteen finne bara. Gaafii takkatti na baafachisi gaafii takkatti si gaafadha. Namichi fi biifi tootoo irraa akkatti afaan bantuut funi nikaaya qabdi ishee as deebisi gatii qaba nikaaya qabdi. Ani hin beeku wallahi. Jaalattee malee hin qabdu an gaafadhe. Ani hin beeku an gaafatte ani hin gaafadhe ani hin beeku gara kajja. An jaalattee malee hin gaafanna. Nikaaya hin qabdu tokkoffaa. Namitti nikaaya hin qabne maa maraatti biisiinuu zina dalayde irraayyuu haa baatu kalaas haa dhuutu dabalaa fi itti hin bitaa fi waa salanii maaliifi araanillee kana jee maaliif jee ila tarabbiidha yoo nikaa irraa dhugaan hin qabaanne yoo nikaa hin qabaanne dhuga badii dalagu jirti garuu jaalatte jettee iyyuun isii kun addunyaa guututu arge beekadhu wanni immoo gizeen dura isiin haasoftu sobasee garuu koloroksii dhuguu kanarratti dhibbatti adda aman. Dhugaan jaalachuusi. Hin beeka. Ani dhuguu isillee namni isii bira jiru naa dawwalee dhagaye akka namummaatitti garaa na nyaate walaakin kan namni guutuun dhalaa kaayiroo dhiira kaayirootiif jetteetiin dammoo dhiira kaayiroo diinuun jedhan akkamitti dhiira korootii dhiira teenna jaarsi sababa dhiira isa tokkochaatiif jaarsi kenna warroonni imaana rabbii qaban as keessa ka jiran maqaan guutuun inni jedheetiin bade si wajjuu bar dhalaa maalii jedhanii maqaan guutuun dhugaan beekama bar habibti dhugaadha garuu kaan akka namummaatti wallaahi baay'ee garaa na nyaatti habibti baay'ee garaa na nyaatti jechuun jaalattuu qabdure. Sitti dheeressu sirraa baafadha. Wanni isiin garaa na nyaatti qabdee maa inni hin beekta akka namummaatitti akka intala Oromootitti akka quuqama mana madaamitti dhukkeen nurraa baatee mallaqa fidaa jirtuutitti garaa na nyaatti. Bakka nikaaya hin qabne onneen jaahila taatee muwaazee kiyyaa jedha feesbuukni guutuun maana laalanii intalli arsii adaba qabdi intalli jimmaatis adaba qabdi alan baane intalli jimma imaana qabdi nu. Wanti arrabsineef miti abiyyi nu miidhafi miti nu jimmaan hin miinu qabu abiyyi jimma irraa uummata akkaayyuu. Nama tokko maqaan hin baduuti tokko malatti nu kutaa fuudhu tokko garaagarummaa qabu. Jimma imaana qabdi namni kenna deemee itti qara.
ولكن صح والله. نمتي من أفانا سرا بنتون أربنتون كلمة أفعل قد كلمة داي فكية جتشو دبدي أكتي من مدام هم بيتم يتبقى كوجتة namani muga جماعة rabbin والبين wallahi hin beena likke beena garuu rabbi namani mugar sini mugar gideeti كنافو kaase هو akkamitti هاي ammallee moo abeetti أدو ana amma kajau ana aara أمن gurbarraa qaba dhageesse aara gurbarraa qaba akkami jee أرى dura waan kana أرى odoo inni نسرقبو jaalala gaafachuu baate بيارات bakka kanan geettu bar bakka kanan geettu أرى bar osoo inni si jaaladha jechuu ni أرى baate دكේ akkam gaafachuu jette dhabuu isaatiif innis kama soqanii ajjeesanii maal yaani eessaa akka gaafata bakka nama isa har'aa dhiisa kanatti bira ijoolleen dhaabbatuu hin qabaa dhiiftu ture. ijoolleen hin dhiiftu wallahi hin gaafatu hin Waa dhiisa takkatti wallahi siin jedhu irraa du'aayii qofa godhaa fi malee dhiira kaayiroo jedhanii kanaan ka abbaa barbaadu manaa kana kennaa abbaa maqaan manaa nurra kennaa deeyaa qaalii boottelis jaarsa kee faarsita obsee sabaa naan hin jedhin abbaa nuti wallahi an jaaladhee itti heerume abbaan manaa kiyyaa keetuu kan liivii faarsite ka'in arge abbaas faa liivii ka'in dhageessisanii jaalala hin ajaa'ibaa beekame addaa tanaan tazii jettee tanaan hin heerume beeka garuu namni hin mootu bar iyyuu. mumkin abiibti bar amma wallahi mi ana ofti waasi gaafadhu jaalattee heerumtee mi abuu rabbi walii si naa dhiisu san du'aayin si godha garuu waan rabbiin Wallahi sirra geessu jaaladhee hin beektu waan rabbiin sirra geessu hin beektu waan rabbiin sirra geessu hin beeku maaliif hin jettu jaalattee heerumtee garuu mootiyyuu jechuudha tasa kan manati jaalattee ilmoo hojii qabdu kun tasa rabbi sitti hin godhin gaa du'aayin si godha tasa odoonni sitti garagalee bar amiin amiin jaaladhee maraadhee heerumee taami amiin akkana amiin ta'uus baatu amiin. garuu rakkoo cimtuu sirra gaha bar eega jaalalli tamati Abboo beektu mana sanii tamati kiyyatti hin beektu takkuma osoo jaalalli namni lama hin hin jirtu argin bar rabbi osoo sitti hin namni nama fidiniin hin jee argin baranu rabbi sitti hin fidiniin jee bara tokkoffaa rakkoo dur jaarsaaf jaartii yoo wal lolte adabumaan jaalattullee hanga feete isaaf maraattullee nuuran ayniin jedhamu sunillee odoo irraa carangise obsa qabdida hawwatiin teenna fi abbootiin teenna. Amma intarneeta tiitii irratti na haa sheer godha arganii sheer godha maaliif akkasii ayye jinnii fi adan kanaaf nama sirraa baafadhaa wanni ani ayyaa wantanti shamarran dhuguma qabdi kaayirootiidhaam an mucayyoon dhuguma qabdi dhaggeeffadhu na argan hin jeeni dhaamime waan dhaamtu dhaamsa dhaamsime ila dhaggeeffadhaa isinii dhaamu komanti atillee ijoolleen na ganaa jirta kolfisiisa yoo ayye siin dhaganallee ila dhaame wallahi bitti shamarran kaayiroo dhiirateen maqaa akka hin nyaanne ufa haa kabajju mallaqa ofii haa qabatu jaarsi dhiirati kiyyallee jettee keessa jira jetta eegasi aan tokkokkii bitee fi mallaqa kiyya jettee dhadhaabattee dhiira kaayiroo akka maqaa nu hin nyaanne dhiira nu jalaa balleessan ayye maqaa nu jalaa balleessan dhiira kaayirootte dhiirri suudii rakkatti nurraa jaarsa keenya arrabsaa jirti yaaboo bar akkas dhiirri kaayiroo afoon hangoone abillaayi tokkicha waa godhe malee afaan sababa alaametti tokkicha tokkicha sani waa godhe malee kaayiroon guutuu waa goote ma sun gaa maal warra jedhame jantaa barbaadutti dammoo dhiisi jedhan nurraasa dammoo dhiira kaayirootiif koroksii dhoyti dhiirri kaayiroo kataa'ee carraa baca biyya namaa eeggatu kan galle kan dalayine jedhaniitiin maqaa nu balleessanii bar namichi tokkicha akkas sanii maqaa isin balleesse jaarsa keessanillee jaarsa akkasi keetiin waa itti salaama himi jarra je'in itti himi je'in nagaatti ayyaabatti ayye nagaa dhageettanii jirtanii obsilleen yaada isinii dabarsitee jirti isilleen akkuma itti fakkaatee dubbatte inna wallaahi waan akkasiiti wallaahi wabillaahi ani ijoollee dhiira kaayiroon jenne awurooppaa ameerikaa biyya feetan jiraadha anaaran talarraan qabu isinirraa qaba wallaahi osoo isin intala san jaalachuu baattanii intala san osoo dhaluma fedhee osoo siin jaaladheetanii jaalattimtanii jaala keessa naquu baatan wiciyyoottuun har'a akkanan taatu immoo ka barbaadonim khaliifii kana dhufeef du'aayii godhaaf intalaa du'aayii godhaaf akkuman duune antanuma barbaada ammallee deebitee emmii kiyya jechaa ooluu sannaa wayya wallaahi wabilla seenaa garaan baanee nutti taatila muciyyoon tun wanni isiin ta'u jirtuu fi wanni isiin hagarraa taate isimaa fi rabbii beeka isinii galta viidiyoo isii jala gaseentanii gisee ilaaltadha uzi billa bar afaan amaaraatiin afaan oromootiin wanni isiin jettu bismillaahi maquma isaa qofa isinii galte warri koomantii of eeggadha koomantii babbadan barreessina wallahi rabbiin isiniin gaafata inna waan akkanaati rabbii jedhaati ijoolleen dhiiraa nama hin jaalanne siin jaaladhan jedhinaan yoo jaalattan immoo haga dhumaa wajji deema nama yoo fuutan bultii teessan isinii ta'u ka filadhaatii dura itti seena san booda nurraa ijoollee nurraa maraachina siin seensa abdii qofa.
Halo. Halo. Warra Kairoo. Dhaga'ama sagaleen kee. Ayyee warra eessa? Afaan irraa. Isinoo warra eessaati? Okay. Bara sagaleen dhagamu jee akkana godha. Ammallee ilkaan waan na dhukuuf suuta dubbadhaan isinitti hin dhagamu jeetti dhiifama olla. Rabbi isaa fayyisu. Aamin. Warri Kairoo dhiirti Kairoodhaa tuni dhiiruma akkanatti dawaa dhuganiif hime. Haay maaliif hin dhumne maa dhiiraa miti siin jaani? La dhiirti Kairoodhaa dhiira dhiirti Kairoo akkanatti dawaa dhuganiif himti faa. Akkam boo haay maa jaalalli Kairoo fi biyya biraatii qabdi maa Oromoo miti maa? Jaalalti latti. Kairoo miti bara Itoophiyaa dhufanii bara warra Oromiyaati bara. Jaalalti Kairoo fi kanan qabdu dhugaadha. Garuu asoo bakka tana hin geenye dhala maatu ififfide amma isumaa fiffide yoo sillee taate warri gana akkas ta'uu deemtan isin hundi keessan warri tokko irraa afaan banu hundi gana akkas karaan keessan sanuma. Akkamitti? TikTok kanarra yaadanii TikTok kanarra zaamaa gootanii karaan keessan sanuma warri TikTok irra jiru hundi isaanii. Koy amma bar dubbii TikTok miti hafide dubbii jaalala mucaatii fi jaalala isii beekuu dhabuudha dubbii hafide amma kana si galtee adda baafte. Jaalalti gaadhu godha jaalalti silaa muka gogaa irraa nama qabdi ilma namaatii miti muka irraa nama qabdi janii garuu immoo inni dila kana hunda isiin jaalattee dila kana hunda wallaalesantu bakka tana hunda fide. Okay kun wanaanillee akkanumaan jechuu jira laa. Egaa amma fakkeenyaaf Sigalte? Isiin dhalaadha amma nuti hundi obboleeyyan hojii dhalannee namni obboleettii hojii dhalate garuu immoo akkana godhuun qabu. Akkanala. Obboleettiin xiyya fakkeenyaaf amma obboleettii qabaachuu danda'a qabaachuu dhabuu danda'a ammoo obboleettiin xiyya tunis isiin tunis obboleettuu xiyyaa beekuudha. Akkana hon. Dhugaa jirtu tana wallaan tanaan fedha. Dhaamsa maaliin qabaseeta? Naa midhaan. Dhiirti Kairoo haa jiraattu fedhin bakka biraa jiraatanii garuu immoo dhalaa itti taphatina sobdanii maallaqa garaa Galatom wallaahi honu anillee akkanuma jechuu jira galatom ila. Maallaqa garaa keessaniiti jecha laal maallaqa har'a nyaatanii boru ajaadhaaf akkana funyaan biraa qabatanii jecha garaaf jecha obboleettii teessanitti hin taphatinaadha isiin har'aan tana maalalleedhaa jettanii itti taphachuu gartee akkamitti maallaqa irraa fuunaa akkam jennee maallaqa irraa fuunaa janaa jennee itti taphannaa jettan tuni obboleettii teessanii. Sah wallah. Obboleettuma teessan malee hamba biraatii miti. Maallaqa jettanii immoo obboleettii teessan akka malee akka lubbuun isii badduu siin godhina. Maallaqni kun har'a akkama boruu hin jiru. Nafseen namaa yoo takka badde hin deebitu. Hin deebitu wallah amma miciyyoontu waan si ajaa'ibu haaduutu fi haa jiraattu hin beekamu dura Mustafaa Rayyaan Jamooyii jira achuma balbala bira jira duree achi dadhaban dabarsan mana yaalaa biraatti. Jiraattu haaduutu wanni beekamu hin jiru siin jeebar. Hin beekamu wallahi. Duuba amma mucaan kun yeroo bultii jaarachuu deema jaan osoo isiin akkatti maraattu duuba rabbiin hin milkeessa bakka kanatti. Hin milkeessa wallah. Rabbiin maal milkeessaati namni eenyu ta'e isin fuudhuu deemu sani tanni kana godhutu tami eenyu ta'e inni fuudhu. Taanuma hundi takkattuma way dhalaan dhalaami yoo maqaa fi bifti gargar taate malee. Dhalaan dhalaadha garuu immoo isinillee keessatti ilaala kanuma jaalattan dhugaadha jaalatti silaa waan hin hafne kanuma jaalattan keessatti beekaa ilaala. Keessatti beekaa waliin ammoo irra guddaan dhiirti teenya warri gartee dhalaa amma ijoollee hedduudhaan beekaa suudii kanatti si bakka biyya hundatti onlaayina kanarratti hedduun arga sooshaal miidiyaa kanarratti. Garuu immoo dhalaa sobdanii maallaqa irraa nyaatina dhalaanis hanga tokko dhiira gabbaruudha jecha biyyaan baane hanga tokko if beekaa inni jechuu barbaadan. Barambala wannati beeku qabdu dhalaaniin soowwamte si galtee yoo ati afaanumatti tottoltee lallaaffifatteetuma waanuma jaalala ta'e wayii itti himte si amante kalaas dhumati. Bakka na jaalateetti unka ati maallaqa baantaami waanuma takka wanni irraacha kaayyattu hin jirtu gaa isa malee wanni bira fakkeenyaaf amma dhalaan hedduun wallahi dhalaan hedduun jechuu gizee biyyaa baatu if jijjiiruu fi maatii fi jijjiiruu biyyaa baatu. Gizee biyya arabaa kana dhuftee tokko fi lama sadi janaajjanuu eegalte keessaa kasirritti sillikkitti janaajjanee jiraame kutte waan dhuftee irraa quban qabdu. Sigalte akkas godhu maali jaalala dhiirri yoo jaalatillee hin dagatu kaayyoo fi.
wallahi anu maan dalaadha maa dhuga dubbachuu wayyam hin dagatu osoo jaalatu jaalala walakkaa yoo jaalatillee taan achi kaayyatee kaayyoo ofiititti deema si galtee immoo dhalaanii sobamti isin immoo warri dhiiraa atis sirraan jalqabee feetu jaartii qabda feetuun qabdu rabbi sodaadha antanumaan isinii dhaama walla yoo jaalanne si jammar durumatti seenuu qabu bas durumatti seenuu dhabu gabaabumatti. Dhugaadha waan sanii ani immoo biyyoon takka beekta kalee haasa'isitee turtee kalee. Maakiin. Haasa'isitee turte ammaa bira jirti barga nama sa'aatii waahidatti isaa akka biyya kanaatti jechuudha akka Itoophiyaatti sa'a torba jechuudha. Naada waliin bar viidiyoodhaan wajji haasa'inii maakii hin galle jennaan hin galle achuma jira naan jette wajji dubbanne nagahumatti barna dubbistee siinuu. Barxiqqoo booda waa xiqqashan turre wallahi wabilla kun TikTok irra kan dhiifte mucayyoon harkaaduu jirti. Garuu ani jaalala akkasiisan argeen beeku. Anis hin agarre. Takkaan agarre. Anis argeen beeku. Namuun jaalata si galtee namuun jaalata anis achis namni hundi jaalata garuu akkanan taane re akka akkanan taane. Kubbaayyaa fi jaalatee yoo dhabee madiisa. Kubbaayyaa fi. Manni si mul'atu bar. Gidaara hundarratti viidiyoo gisee ilaaluun argee gidaaraa fi kana hundarratti bakka maxxanfattee bakka jaalala kan birra afaan Amaaranyaatii fi afaan Oromonyaatiin illee jaboo hawwanni jetti. Silaaman isii dhayitee kana daran wallahi si boochiitti bar keessa tarte bar sapiraayiz of godhe jettee bar akka isa ta'etti kun duuba fayyaada mara miciyyoon bar silaa fajjeefte hin beeytu bar sammuun hin jiru bade khalaas. Yaabo rabbi isin yaadisu walla warri dhiiraa of eeggadda bakka biraallee hadoo kate hedduu jira akkana dhalaa teenya godhu jiru. Laa bara fakkeenyaaf amma ol beetu kana malee bakka biraatillee akkasuma ol beetu kana malee bakka biraallee akkasuma jirti gaana hayni kun asuma deemuuti mul'ata. Saa wallahi dhugaa kaati. Ati immoo fakkeenyaaf akka dhalaa takkaatti eenyutti gaafatamaa jettamee mijiyyoo tana yoo fakkeenyaaf amma fakkeenyaaf inni achi jiraachuu dhabuu danda'arra. As jira, in jira. In dhayne malee in jira. Ni jira jechuun haaruma keessatti miree kan akkas ta'ee haaruma keessatti eenyutti gaafatamaa jetta akka dhalaa takkaatti mi'aati. Wallahi asiimu maali beeyta amma miciyyoof miti mucaafillee miti ka dubbannu dhugaaf dubbannaami. An itti gaafatamaan arrallee borullee yoo isiin waan takka taate isaan ja'a maaliif jeeqa? Maaliif? Inni osoo gizee isiin jalqaba irratti viidiyoo jalqaba waraabdee emmii kana jechuu eegalte beekte maqaa yeroo dhiyoo kana as baaftee mujaahid jechuu eegalte malee duraan emmi jetti beekte. Inni immoo hin beeka. Emmi jetti fuula ishee kana hunda irratti laxafattee qubee emmii kana si galte badiin isaa gizuma isiin dura emmi jechuu eegalte san miidiyaa irratti ol baate dura wal jaalatan wal dadhaban adda baanii baatii 8 jettee eega ol dhiisan booda. Argee inni viidiyoo isii argee mumkin kadhattee dadhabdee miidiyaa irra baate malee osoo isan gaafatiin duraa miti si galtee namni jaalate dhiira ta'e dhalaa miti abbaan fedhe gaafachuu fi kadhachuun mirga qaba jaalalaa kun si galtee saalan qabu. Si kan bira ta'ee eega arge viidiyoo san arge miciyyoo tana yoo dhugaan jaalate ani sittiin aaree akkas si godheeti yookaan immoo sittiin aaree si dhiisuu barbaade walitti araaramna maqaa kiyya ol nan baasiin gahee dhaabbadhu siin jaaladha. Yookaan immoo yoo waan wayii badii irratti arge immoo badii keessan irraa jijjiirame haga takka yeroo sii kenne garuu hin dubbatin miidiyaa irratti osoo jeen miciyyoo tun hin dhaabbatti takka jee namni jaalatan bar gidima takka siin jaaladha jechuu isaatiin waan waggaa dhibamte fayyiti beeytaati kana bar akkasii jaalalli wallahi yoo beeyte jaalalli akkasii bar jechuun inni siin jaaladhaa dhiisi badii kana yoo jeen fayyita miciyyoo takkanaa jee sambira taree immoo eega isiin keessa kuttee dhaabuu diddee ima dubbattu kana eega arge intala tanan jaalatu haa jennu akkanaa mere hin jaalatu itti dhiyaatee duraanis wal beekanii mire ammallee immoo wajji jiranii biyya takka kami jira dhaqee intalan sin barbaadu jireenya mataa keetii jiraadhu anis jireenya mataa kiyyaatiin jiraadha dhugaaf du'aa wal jaalanne wajji turre hin taane hin dandahamneemi kalaas waan si dadhabeef jecha atis na dadhabda illee si dadhabe wal dhiisne jirra dhiifama hojjaatu obboleettiitti yasi miidhuun fedhu haadhati waanta naaf taata dhiifama naa godhi jiruu kee jiraadhu maqaa kiyya nan balleessin aanraan boo si deebuu hin danda'u silaa jeen miciyyoon kun kanarra deemteen dubbatte naa himmeetummaan naa himme hin dubbattu itti gaafatamaan arrane bolurra isa hin dubbattu isiin wallah akka zeeni waan takka hin dubbattu yeruma akkamitti dubbatti nama sin fedhu jeen ittiin himne useetuma irra laale bakka tanaan geesse malee garuu dhala taa'eessaati jaan harargeedha jaan harargeedha isiin jimma namaatu komatti irra na gaafata dhala taa'eessaati naan jaaniin deebiseef. Isaatu harargeedha? Lachuu kun bara amma mucaan harargeedha jaan.
Oh, kamaledha yaa. Baramma waan nani biyyaa miti rakkinni. Bar rakkinni akkasii miti yaa. La Laal jimma miciyyoodhaa bar. Jimma miciyyoodhaa warri koomantii barreessita. isiidha wani Innaa akkasii amma ka barbaannu laal atillee du'aa godhii fi wannoo jee du'aa akka godhaniif barbaada. Laa nama waan biraa miti waa'ee isii irraa dubbachuu barbaade ol dhufee osoo hin ta'in wallaahi laazimiin ciisa ture natti dhagahameetiin ka'e. Innaa wanni jechuu fedhu irra guddaa jechuudha du'aa godhaafi. Miciyyoon akka malee jirti wallaa. Akka malee. Rabbiin laala nama ka fedhu asuma baateetuma emmi masanaa jettu malee an akka dhukkubsattuuf akka duutu wallahi satturra naa gaarii duraanin jibbatu yoo tiktookii fi waa yuutuubii kana seene isimaan arge hedduudha jibbisiis amma garuu akkasumatti waa jiraattu egaa maraatallee taatu keenyaa mi bar oromoodhaan Oromoodha. akkasumatti waa jiraattu. Kanarratti wanta kan dubbachuu barbaade Haa. laal ammoo yoo eega gartee isiin akkana taatee isii tanarraa warra dhalaa teenya warra gartee Kaayiroo jiru warra Suudii jiru warra biyya adda addaa biyyoota Arabaa kana keessa jiru hundaafu warri asirratti ol baatanii wal jaalannaa kana jettanii zaamaa gootan kun hundi namni tokko asoohodhaan wal jaalattaniimi akkuma shari'aatti yoo eega wal jaalanne akkanatti akkuma shari'aa walitti dhufne jennee karaa shari'aatiin asooba gartee bakka sana hin geenye gabaabsanii walitti dhufuudha. Hammoo gartee akkanatti wal jaalanne jennee waa walirraa nyaatanii hadiyya siikannaa hadiyya maalii goone jennee zabana dheeraa waliin deeman kun adeemsa dheeraa tokko kana fide. Dhugaa kaati wallah. Dhugaa kaati. Ammallee beektaa wanni tun akka aadaatti illee hin hayyamamu akka shari'aatti illee hin hayyamu. Garuu biyyatti beekadhu hedduminaan biyyatti hin jiru bar wanni akkana dhiiraaf dhalaan eega biyyaa bahee warri maatiin hin arguumi ija duraa gorree bar. Nama akkuma fedhe jiraatu eegal. Badii hafide biyya namaa ta'a. Egaa dimokiraasii jedheetuma lippistikii kana dibattee daaraa faranjii kana dibatteetuma asirraa TikTok kanarratti wanni jette yoo wal jaalattan abaluu akkana wal jaalannee miti akkanaaf akkana wal fuunaa zabanuma gabaabaa keessa yeroo gabaabduu keessatti yoo dhugaa namni kun beekadhu ka jaalala dhugaa ittiin deemu jira ka yeroodhaaf ammoo itti jaalatu jira. Maallaqaaf yookaan waan wayiiti. Egaa amma fakkeenyaaf dhalaan Kaayiroodha dhiirti Kaayiroo hin dalaydu dhalaa dalagaami hanga isiin dalagarra jirtu. Jechuun ati ammallee ijoolleen Kaayiroo hadiiraa si dhageeffatu jira sittiin aaran maali naan jee bar dhiirri Kaayiroo hin dalaydu jettanii maqaa balleessu jirtan amma durallee isin dhageetiin jira hin dalaydu miti bar biyya kanatti dalagaan dhiiraa hedduun jirtu. Haati xooyyee dhageeffadhu warra suudii sanii rakkina qabaa ijoollee teenya irratti duulu jirtaniiti argaa keessan laaliiti ijoolleen teenya qaaliidha ta Kaayirooti takka jee dalagaan hin jirtu. Dalagaan hin jirtu na dhageeffadhu nan jaminan dhugaaf hin baan dalagaan hin jirtu wallah yoo dalagaan jiraates maallaqa xiqqoo si galte maallaqa xiqqoon dalayti maallaqni isiin fiddusa yookaan kirama manaatti sanirraa naftu haga san barnuma dalagatanii bar kuma lama faa dalagatan immoo kadhalaa immoo kuma shanfaa kuma jaafaa guddoodhaa mire waan maallaqni irra jirtuu fi ta dhiiraa tana uf jalaa maqaatti godhuu dhiisanii dhalaan hin dalaydii dhiirri hin teessi wallaahi akkasi malee ka dalagati ma dalagati yaa warri biyya biraa jirtan dhiirri Kaayiroo hin dalayduuf eeggadhaan obboleessan biyya kanaan qabu garuu Oromoon hundi obboleessa kiyya ijoollee Kaayiroo dhiira Kaayiroo ni naara wallaahi naara ni naara wallaahi. Garuu bar laal dhiirti Kaayiroo tanaa wanni ittiin taate hanga isin dalagaa jirtu ni jaalataa gisee isin dalagaa seerraa baatee dhagee bakka silkiisii jalaan kaasuu bakka jibbe. Oduudha kijiba sanis kijiba nagaa garummoo kijiba jaalala kan qabne akkas godha durumattu isiin jaalan jaalala hanga tokko if gabaabsuu gaariidha laala kanuma jaalatan jaalalti silaa dhiisaa jechuunis waan jiraatu waan dur jiraati hin dhiisinaadha ammoo keessatti if beeka maaliif biyyaa baanii laala ammoo duraan biyya keenya akkamii akka shari'aatti garte deemuudha gaariidha keessatti gartee if beeku. Kanumaan dhaamsa dabarsaniiti galatoomiyatillee ni bakka galatoomii jabaadhu. Baay'ee galatoomish. Thank you. Ilmaan Oromoo galatoomaadha. Yaaboo koomantii babbattuun barreessina rabbi sodaadhaati. Aboo hedduun isin jaaladha yaa ilmaan Oromoo dhiiraaf dhalaallee garuu koomantii fokkottuun barreessina wallaan waanuma bareeddu
dhaggeeffadhaati yoo isiniin ta'in immoo bahaa malee hadaraa rabbi wallahi komantii babbadduun barreessina maaliif mucalleen rakkina mataa isaatu beeka waan munki waan kana godheef isaa fi rabbitu beeka namni tokko ka beeku hin jiru isinii galte garuu immoo misiyyoo miidhamtee jirti wallahi najaat lakkoofsa tokko naa barreessite si seensisu feeta isinii galte wallahi misiyyoo miidhamuu jirti akka feete haa taatu haa jaalattu haa maraattu haa iyyutu rabbi isim haa fayyisu du'aa godhaaf hundi keessan warri sagalee xiyyeetan dhageettan sheer godha wallahi sagalee xiyyeetan sheer naa godha hadaraa sheer naa godha wallah isinii galte du'aa godhaaf miciyyoon rakkina cimtu keessa jirti wallahi rakkina haganaa fi hagas hin jedhamne keessa jirti rabbi haa fayyisu du'aa godhaafi rabbiin fayyaa isiitti deebisee emmima isiisan haa yaammattu du'aa godhaaf akka immoo jiraattee miciyyoon tun gara keenya deebitee inshaa Allah rabbiin bultii bareeddu nama gaarii ka isii tana harka meeqaan caalu inumaatu dhiira kaayiroo keessa jiru jaalatteem inshaa Allah rabbiin biyya alaatirra ka biyya kaayiroo tana keessa isii baasee biyya alaa isii baasu rabbiin isii faakan wallahi laazim biyya kanatti yoo heerumtes cinquma wallahi bu'oomaa faayidaan hin jiru bu'oomaa faayidaa takka okee siifin ergaa biftiin eeggadu faayidaan hin jiru ka achi baasee laal rakkoo tokko malee cinqii takka malee nagahaan jiraattee maatii fi isillee jiraachiftu rabbiin kakkasii sanaa kadduuf wallahi du'aa godhaaf yaa'u muciyyoo tana isiin jaalala laalte malee jireenya biyya kanaa hin laalle jireenyi biyya kanaa ifiifuu gubattuudha wallahi harkarraa gara afaaniitti faayidaa hin qabdu garuu haa ta'u kanarratti yoo jaalattee maraattee if wallaaltee waan taatu dhabde bu'aan maali hin jiru bu'aan wallahi bu'aan takka hin jiru isinii galte waan kana ta'eef jecha muciyyoo tana hedduu wallahi akka rabbiin fayyiseetiin gamna deebisu du'aa godhaaf anillee wanni dhufeef du'aa akka gootaniif malee waa kanarraa dubbachuu fedheeti miti ifiifuu maal taate akkam keessa jirti wayyooyite moo maal taate kunuu bilbilaan gisee hedduu silaa bakka jirru fagoodha waan ta'eef bira dhaquu hin dandeenyu asirraa bakki an jiru kanarraa hagachi dhaqutti wallahi kara sa'a 4 moo 5 caalaan deema san hedduu san caalaan deema iskandariyaa bakka jedhu irraa achiin jira iskandarii matana taatee bakka biraa wayiitii jira fagoodha jechuudha. Innaa dhaqee ilaaluu hin danda'u garuu bilbilaan quba qabaadha. Waan kana ta'eef jecha du'aa godhaaf yaa'u muciyyootan. Wallahi du'aa godhaaf. Miskiintittii tana yaa'u du'aa godhaaf mee. Rabbiin fayyaa itti haa kennu, rabbi haa fayyisu. Waan isiin taate kana hundaa'u rabbiin zajaa kafalee fi sababu isiin akkana taate tanaan waan gaarii isiin ifirraa quba hin qabne rabbiin akka kennuuf du'aa godhaaf. Najaattiin seensisaa qofa. Sagalee xiqqashoo gajjaa'ee yaada feeme. Okay. Ani yaadni kiyya duraan dursee mucaan san akkam wayyaa qabdi waan jiru si gaafachuu fadheeti yoo nama information Ma asuma jirra wajjuma jirra. Laal Habibti laal isiin amma yeroo sadiif mana yaalaa achuma manuma bira jiru tokko jira achi geessanii san immoo dabarsanii achirra bakka mana yaalaa biraatti dabarsanii wallahi rabbi haa fayyisu tun tama rabbi harka jirti malee gaatu beeyta ganama kororoksii dhufe jechuun waan cimaadha bar kororoksii dhibee badaadha yaani waan summaa waan ta'eef hin beeyta rabbi rahmata haa godhuuf gaa'ee rabbummaa dhufuma biraa dhaabbatu wallahi hin beekamne ammaaf. Akkas rabbi haa fayyisu ammoo garuu san gubbaan dabarse warri shamarraniitis ilaa warri dhiiraatis walii yaaduu qaba ture. Mucaan ta'e long time emmi gaafa duraanii kameedii si wallah gaafa duraanii akkasi emmi waan jettu dhiiroo miif gizee jettu kana eenyu maqaa isaatu dhageen beeku beekta emmeetti bar maqaa isaa jidduu kana fiddee bar gizeen dura emmi qofa torbee kana fidde maqaa mujaad jechuu kan. Kiliri addanaan baane. Oh, emmi isin jettu kun kami? Dhiiroo Jawaar Maammaa baante. Jawaar Maammaa baante. Mucaan egaa namni amma sana beeki waan jaalalaa tana hirraanfatee jira beeki namni keessattuu warri qabsoo jiran mucaan emmi kana Jawaar Maammaa baanti moojee yaadee ture. Garuu mucaa takka ka'ee darbii godhee emmi ati jettu kun manni kun guutuun emmi. Maakiitu gaafate. Oh, mucaan tun seedaan dhuguma nama jaalatti akkas jaalaluma akkas godhattee dhaan komeedii miti jee kalee ilaale waan san.
amma san nama gubbaadhaan hundaatu kalee baree bar nama kana ammoo gizee lafa ka'u mucaa akkasan haakima rayyaan jirti ja'an dubbatan mucaa gizee risii laal geessan akkas jettee mucaan san galee gizee ani jettee lubbuu xiyya tanaa hin fadhu jette lubbuu xiyya tanaa hin beeytu bar gara wanta gama isiin bar maraatu gizee san if hin beeytu bar sa akka maraanne du'aa naa godha jetti gama maraatu yookiin gama ifajjeessutti deemaa jette ansa mucaan tun sa komeedii akkana godhatti immoo bakka kalee siireesuma akka isiin dubbattu naa galee jechuu kalee sa wallah jaalaltii ati nagarree bar tiktookii kana gubbaarratti akkam gooti beeyta wanni san garuu kiloroksii miti malee akkanumaan wannoo jaarikaanii kiloroksii kana qabdee bar mungkin bishaanuma itti naqxe taagaawai kiloroksii ta'ee agarraa jiraattii miti hin dhuuddi bar akkanatti wal qabatteeti hin dhuuddi yaani akka nama kiloroksii dhuguu dhiyeedduu akkas gooti bar tiktook irratti yoo laalte dhugeettiin du'e kana isaan of ajjeessetti kuftee kaati immoo ammaas hedduu isiin akka yaada isiitti yaaltee turte wallah anyway akka nama fayyaan qabne godhatti jireenya kaayiroo sanaa ni beeka anyway jireenya kaayiroo sanaa si beeka dhiiraa kan dhiirti kaayiroo hin dalagattu akkasuma dhalaa dhiiraa nyaatti jedhu dhalaa nyaatti jedhus wanta akkas ta'amu jiru jireenya kaayirooti si beeka illee beeka yaa si magani bara amma rakkoon isaanii siimu hunoo shamarran maallaqa xiqqoo irra jiruun dalaydi dhala dhiirri irra xiqqoon dalaydi waluma qabanii isaan maal jaan dhala dalagaa dhiirri mana teessi dhumate maqaa waliin baasanii aboo argaa isaaniiti sandantaa isaaniiti irraan kaayyannolla kamana taa'us jira dalaga dhabeeti bar dalagaa dhabee mana taa'us jira kaniifi abbaan fedhe namni kun amma bifti namaa maybe angurraatti ati diimtuu amma gaala ati akkas namni akkuma bifti namaa kun gosa gosa xabiyaan namaas gosa gosa si galee dhiirri akkas abbaan walirraa nyaachuu ta'us abbaan waliit galee osoo waliin yoo walirraa nyaates jaalatanii walii kannan tasanii sanii dhumattee ammoo garuu dhiirtii ammoo dhalaa akkana gootu obboleettis qabdi obboleessas namni dhalaa mucaan san biyya san amma jaalaltummaan namaa keessa jaalalti akka mucaa sanii ni jirti jee yoo jiraattes parsantii 100 keessaa parsantii 6 jira parsantiin 90 waan jirtuun sab yaa parsantiin 90 hundisiif jaalala horsii jedhamte turuun hin jirtu jechuudha. Mucaan san garuu nama jaalala dhugumaan gurbaa san jaalatte irraa dhugaa jaalatte mucaan san. Wallaahi subhaanallah. Jireenya biyya sanii keessatti namni dhiiraaf akkana booji jettee yaadda ati masrii jireenya masrii sanis beeku. Hin jiru. Waay maal anu asumaan jiraame anuyyuu jaalachuu danda'ame akkatti boo'een beekure ay bismillah dhuganaa himi seetaami lakkin boonye waan na jaaladhe ani isaan taane yookaan inni naan taane dhiise dhumaate way maal guyyaa takka lama mataan si dhukkubee bakka dhume maan wal jaalatee yeroo dheertuu wajji jiraateefis yoo ka jaalaluma dhugaasa wal jaalatu ta'e wanti isaan irraa adda bahu hin jiru jaalala dhugaasa wal jiraatanis akka adda jiraatanii akkuma namni wal jaalata biyya teenyattis qaadhimaa akka shanja wal godhatanii wal fuudhan namni miti. Kasu garuu wanti isaan daangessaa maal akka biyya akka seeraa fi seera daangaa amantiiti seera diiganii yoo waan hin taane dalagan qofa malee namni wal jaalatee bara shanjaa wal kadhate warra isii warra isaanii teessee itti dalagee biyya teenyatti sunumaan fuudhu amata shanjaa. Walla eegdee wal eeganii. Wal eeganii wal fuudhan. Garuu wanti takka akkasiitis jirti. Ammaasillee yeroo gabaabduu keessatti innis maybe yeroo fidatte isii tanaa wajji jiraatee telefoona janajjanaa yeroo dabarsuuf isiin ammoo jaalala isii jaalatte yeroo itti dabarsuuf inni yoo isii jaalatu ta'e inni haqqa nama jaalatu san harkatu isii wajjin jiraachuu jira. Gurbaan amma mucaa tan akkas. Baramma siimu waan ati jette fidagde bar dubbii ati jette kanaawu akkamitti intala tana wajji jiraannee jette yaani wajji turreette amma egaa ol dhiifne baatii 8 jette beektee kaleessa yoo dhaggeeffattee jiraatte amma immoo akkam jechuu jiranii mucaan fuudhuudhaaf guyyaa qabatee sargii godhachuu jira dhageessee dubbii tana fuudhuudhaaf guyyaa qabatee kun maali gizee kana maal gochuu jira isii itti taphatee kalaas dhumeemi ka isii kabiraa haaraya fidila orjinaala sheeka tokko takka jee dhageesse
dhalaa akkanumatti jaalatanii jee dargaggoonni kun jaalataniiti so bakka wajji turanii fa'a san booda sanitti dhiisee jee yaa sheekamee mixiyyoo sharafa qabdu mixiyyoo gaarii na fuudhi jee na dawwala jee beeki gaatte si ta wajji jirtana sharafa qabaachuu kee dhiisee min beekaami likkisi beeka ta sharafa qabduu barbaada akkasan ta'ee bar gurbichi Yaa waan ajaa'ibaa wallah. gurbaan kun mucaa tana yerootti dabarsee isiin jaalala dhugaa isa jaalattee emmi tattee mara. Inni har'a garuu gaafa san waan jaalalti dhugaa isa keessa hin jirre mucaa tana yeruma gahu isii jalaa badee telefoona isii jalaa irratee ta biraa fuudhuuf intalti isatti heerumtu sanoo ta fuudhu deemu san Itaanuma sunis bartaanuma boruu seen akkanuma godhaan dagatin. Wayi maali takkumaame bifaa fi amala yoo taate malee dhalaan tokkuma. ta obboleettiin osoo asii bochuu isa sargii godhattee fuutu sanoo tan dhalaan tunis mataan isii yaada. Mungkin hin beektu faata laa amma dhuga dubbachuuf nu waan beeknu qabnu Allahu alam jennaan mungkin beekuu danda'a maalitti beekti yoo beekinu tasa mungkin hin fayyadamtu taa tiktookis ta'e maali waan isin irra dubbattu kan hin beeknu gaa Allahu alamitti jira beekte hin beektu faata yoo beekte itti seente isiinuu tasa fuuti badde. Maaf wallaaltini beeyti garuu mucaan tun numa beeyti masrii san keessa waliin jiraatanii intalti inni fuudheemu masrii san keessa jiraate informationni jechuun yoo Nama biraati itti magaru. guyya lamatti isii dhaqqaba guyya tokko miti yoo guyya tokko isii dhaqqaba baatii torba mucaa kana jettee boo'u jirti numa dhaqqaba garuu irran kaayyanii nama ani boru maaltu na dhufu yaadin garuu isinillee tanama isii irratti gurbaan sanillee wallaahi la'azim jajuun turni turtii ta'a amma irratti jaani gurbaan sanillee numa murata intalti inni irra maallaqa baatu deemu sun yoo harka dhibbatti isaan kafalin numa laala yoo rabbiin garuu Hin fuudhu Allah bakka san honga'u qabina. Honga'u eenyu boojifamee fuutama. akkana godhattu taate yoo kanuma dhugaadhaan jaalaluma dhugaa jaalate beeki mucaan tunis yoo rakkoo qabaate ta'e namni tokko jaalalaa fi jechuun kabaja jaalalaa saddan baafatu yoo osoo isii afaan baafatee ansiin jaaladha jeeni jaalala wajjin jiraatiin ta'e isii gargaaruu isii dhiyaachuuf jecha akka obboleettiitti isii jechuu deemuuf jecha niin jaaladha kana godhattu taate mucaan saniin kunis mucaan tabiraati jechuudha namni tokko jaalalaa fi kabaja yoo ammoo mucaan Abibti gadiifama si baasuudha. Si baasuudha. Liivii dhaabuuf deema na yaaman asirra. Akkanumatti lafa kaayee deema dhiifamaatti bayi jala. Sorry. rakkoon qabu. Nani mana dalagaa akkanuma. Dhiifama naa godhaa gaarii dhufa.
ويا ربي هيا يا أمة دي فمن غدا دي فمن غدا دي فمن غدا والله الله يروم بي أرماك مالين وقوتي ندبرتي ندبستي با هيا أكسي أن اللي ميامبالي إبراهيم با wanni isinin jiru hadaraa ilmaan oromoo hundi keessanuu du'aayii godhaaf biyyoo tana rabbi haa fayyisu rabbi fayyiseetiin emmima jechuu isii sanitti rabbi asaa deebisu wallaahi laazim warri taphattanii illee taphatinaani warri itti bagattanii komantii kennitanillee komantiin kennina hadaraa boru waan isinirra gahu hin beektan warri dhiiraas amaanaa isinitti haa taatu dhalaan rasuulli sallallahu alaihi wasallam guyyaa booda dhalaa isinitti dhaammatan isinii galtee saniifuu dhalaa tana hin miidhina jaalattan karaa dheeraa hojii deemuu dandeessan jaalala gaafadhaa bultii hojii jaaradhaati hojii jiraadhaa isiniin taane irraa gora hin miidhina dhala wallaahi dhalaan obboleetti teessan haadha teessan waa hunda keessan maaliif akkana gootanii mee miciyyoon tun amma silaa asumaan rabbiin umrii haa dheeressu haduutu taate seenaa ishii gara isinin nyaattu yaa ilmaan oromoon akkamitti walirratti waan akkanaa gooti akkamitti walirratti waan akkanaa gooti haraama wallaahi rabbi isinitti agarsiisu rakkoo miciyyoon tun keessa jirtu hundi keessanuu du'aayii godhaaf rabbiin abbaa manaa gaarii ka biyya tana keessaallee isii baasu sababu isii waan kana taateen isii rabbi fayyisee an akkanaan jaa wallaahi sababu waan kanaatiin rabbiin bakka guddaa isiin gaheetiin nama seenaa ajaa'iba tana argamsiisu rabbi isii haa godhuun jaa isinit dheeresse naaf fakkaata namni hedduun bahutti jirtanii bayaa jirtan naaf fakkaata. akkasi wallaahi insha Allah gaa miciyoo tana hedduu du'aayii godhaaf yaa'u du'aayii hedduu feeti wallah rabbiin du'aayii godhaaf mee rabbiin fayyaa guutuu isii haa kennu wallah warra dhiiraa ila itti ka gaafatamu arrallee borullee isin ila shamarran takka waa taate taana shamarra keessaa'u amma fakkeenyaaf mucaan kun miciyoo tana rakkoo kana irraan ga'aa jennu atis boru akkanuma goota sunis akkasuma bar hedduun ta'ama gadi baatee mul'attutu tana malee hedduun shamara fi hedduun dhiiraa akkanuma wal godhu jirta rabbi sodaadha wallaahi rabbi sodaadha obboleettii teessan haadha teessan wanni tun maaliif akkana goota hin miidhina yoon jaalanne sin jaaladhu hiree ta'e rabbi si haa baasu jeen kun badiin qabu bar itti callifteetiin isii miidhamuu jirtu osoo argitu ka itti callifteetu rakkoo qaba malee ka osoo isiin si jaalachuu jirtu ati duubaa deemtee bultii biraa jaalatta haraam bultii tam jaalachuu deemta boo nama tokko bara osoo nama dhiifama gaafattee namni sun garaasiin qulqullaa'in bultimmaa wayiitu tasii taatu hin jirtu si galte akkanaan isinin jaalmaan oromoo galatoomaa hundi keessanuu waan hagammaan hojii turtaniif hedduu galatoomaa isinin jaa liivii kiyya cufuuf deema galatoomaa nageetti.